jolle hirente isani le man isani Saudi da wolti dada isin kijibu amma maybe million to qabna million shan million kudin achi ergudan dawra qabna ka warra Bangladesh itti ka warra Pakistan itti warra biya kana biya arabatun disani mandis exactly tokko jolle tana ka bishani la yoliya kana ambassador Saudi sargetin ture ministru sani adda dero adda targatin ture ni barbadan nama biya Kenya garu nama biya Kenya ka kan barbadan tokko ka barnota gari qabu lama ka afaan qabu sadi fi hunda cala kan namusa qabu jolle diraga farake isanti fidde jolle santi hogga wonni san bar lolani jolle santi jabata gafa diragni fi arake dirag dur makan Kenya makanan kau amma kanan kau egale jir wonni makan gefadda Oromo sirritti wanni amma achi ta'aa jiru kuni hiree joollee Oromoo joollee Itoophiyaa gara fuulduraa cufaa jira. Mootummaa fi gowwaan waan qabatan dhiisu. Amma kun daatabeesii jiru kulan 15 fixa. Gaafa namni Itoophiyaa irraa dhufu namni Oromoo irraa dhufu nama jeesa wala jeesa jaame diraga dalaga jaame خلاص ni cufama jechuudha. Wanni Islaamu jaara Saudi wajjin goshee goonu wanjalanya keenya nu qaba osoo taane minda keenya nu dabala jolle teenya insurance nu kenna saratee mana ko osoo ta'e narsi nu rafudha doktorota nu rafudha injineerota nu rafudha akkamma abifata batankara osoo ta'e jolle teenya la baati jaaf kolleejii xiqqaa tokko seensanii abaan akka barattu naamusa akka horattu aadaa achi akka barattu akkasitti erguu qabnu that's what we're supposed to do teenyarra waa'ee yaaloltumuu sila dubbachuu hin qabnu ture jechuudha. Kanaaf wanni Suudii deemu Suudii irraa hafuu hin dandeenyu sunitti hima. Diinagdeen teenya fi hireen teenya biyyoota Arabaatiin Suudii, Qatar, Emirates, Kuwait wanni sila osoo mootummaa qabaanne duriyyee barra duriyyee warri aangorra jirtus duriyyee Suudii irra walitti tuqanaan addaa miti. Osoo namni sirnaa jiraate arra negotiation nuti Kuwait wajjin qabnu, Joordan wajjin qabaachuu qabnu akkata nama hangana amata nurraa fudhadhaa. Mindaa immoo gadi hin cabsina. Ni beektan Suudii keessatti Itoophiyaan mindaa gadi argatti nama hundaa gadi. Sani kana goshee godhamuu qabu. Keeniyaan biyya sanii ture. Uummata ajaa'ibaati. Jarman amma namni 250 irraa fudhachuu deemti. Jarman. Qatar dhayitanii eerpoortii akka jiru isaanii jira. Maaliif afaan danda'an naamusa qaban ni dalagan jabaatanii. Yakka karaa kana keessatti dhagartanii jechuudha. Wanni irra dalaguu qabnu waan akkanaati jara keenya. Shira mootummaan keessa jiru irra keenya takka takkaan. Mootummaallee jimlaan hin keenyu sinti hima. Eembasii keessa eenyu waan kana dalaguu deemu irra keenya. Community keessa Saudii xiqqoo tana dhiisaati Itoophiyaa guddoo Saudii keessa namni keenya ka jiru yoo akka muddate miliyoona 1-2. Miliyoon 120 keessa maafiyaa 120 guurree gayyaafne jira. Saudittis namni embassy taa'ee waan kan dalagu jiraannan gaffuunes saaxilla itti gaafatama. Taphni akkanaan jiru. Hunda baala walirratti jumlaan deemuu hin barbaadu. Garuu amma nama Saudi tokko dubbisaa hin ture har'a. Embassy Itoophiyaadha. Gaafa tokko waa'ee ijoollee ajjeefamuu kana akka ishuutti itti kaasee hin beeku. Ambaasaddarri Saudi jiru bar bakka bu'aa keessan hojjetaa lammiilee Itoophiyaadha biisan jiraniiti. Hojiin isaa nageenya keessan dantaa keessan tiisuudha waan biraan qabu bikkisanii. Hariiroo akka mootummaatti mootummaa lamaan fidu hunda caalaa garuu hariiroon ofii Saawudiin qabu lama jarana. Tokko daldala bureetti erganna midhaan itti erganna. Hojiin ambaasadara daldala san faasiliteetu gochuu. Hunda caalaa immoo Saawudii irraa argannu nama ekspoortitti goona. Nageenya mirga dantaa lammiilee sanii kabachiisuun hojii ambaasadaraati. Gaafa tokko gaana jedhe gaafa dura jedhe guruhaan achi dhaqee afaan Arabaan beeku. Maal godhaan jee ambaasadarri afaan Arabaan beekne maal godha biyya Arabaati. Ambaasadara jechuun bar dubbii himaa keeti communication officer keeti biyya saniif. Haga rabshaan hundi uumamtee maqaan biyyaa badu ambaasadarrii fi hojjettoonni embaasiidha waan kana ishuu guddaa godhanii poolisa wajjin ta'anii community wajjin ta'anii ulamaa wajjin ta'anii ijoollee kana qabanii adabuu danda'uu qaban jechuudha. Kanan goone ammas godhuu danda'uu qaban. Kun waa'ee siyaasatii miti waa'ee paartii lamaati miti. Akka lammummaatti waan godhamuu qabu jechuudha.
ka warra ammas irran deebi'e warra as keessa jirtan kaddaddaati waan dadda hirmaataa akka turtan fakkeenyaaf warra haasoitan keessaa hoggaa namni ajjeefamu gasti irra warra turtanii jira amma ijoolleen keessaa naa dhufaa jira tatarteef afaan wallahi amma booda hin dhiifnu kanuma wal qabatee waan amma aslii kaasee taran gad jabeessa rakkoon akka haaftu barbaaddu dubbiin kana jaarsummaadhaan maaliin du'aayiidhaan himiti kana baalagee akka ilkee raammoyiteetti buqqaasanii dhabamsiisuudhaan ka sirreessan akkami goona kana very simple crowd sourcing jechuun uummatatti gadi facaafna amma booda namni aslii jedhamu tokko yoo wanjala hojjete nama Jawaar jedhamu biratti maxxanee jira arra lafa kaa'annee aslii naa meereef asliis Jawaaris waliif naa saatila abbaa yakka hojjetus nama inni bira taa'ee nama inni mallaqa erguuf nama waan godhuuf kanaas warra biyya alaatii waa ergu kana hanga tokko argaddeetiin jira baay'ee waggaa eeruu fiddan an callisee maxxansu maaliif jiru namaati eeruu waggaa fiddan dura viidiyoo isaan haasayan hanga wayyaa zamana kana ragaa fi baati namuu if waraabee jira viidiyoo san ilaala dura lammaffaa chaat guruppii waasaappi keessatti sanis ni ilaala vooyisii walii dhiisan fi risiitii malleen ittiin ergame kana naa ergaa saaxiluu qofaa miti biyya feete maan jiraanne maa maarsi irra hin jiraanne karaan faranjiin amma akka itti funyaan qabdee biyya feeti si baaftu barbaadu jirti anaaboo ka'e jabbiin irra jettee jiran faranjii ofirraa si darbuu deemuu deemsi citizenshippiin kafarsi hin godhu baay'ee Noorwee keessa lammiin Eertiraa lammiilee dhalattoonni Eertiraa kan lammiin Noorwee ta'an akka ari'aman beektanii Ameerikaanis Trump ni gammada badhaasa kenna nama akkanaati yoo jennee warra akkana hojjetu. Kanarratti dhiifama walii godhuun hin jiraatu. Dhaamseen dhumaan kennu odeeffannoo naa ergaa walii ergaa garee tokko ni ijaarama. Asirratti labsiin booda akka inni goone garee tokko ijaarree waan reefu jenne kana eenyutu maal hojjeta? Kaja'uun maalii fi fuuldureen uummata keenyaa fi Saawud Arabiyaadhaa takka laaftutti ilaalluu miti. Diinagdeen teenyaaf ta Saawud Arabiyaadhaa wal qabattee deemti. Saawudiin dhukaafamuuf deemti akka diinagdeetti gara fuulduraatti. Hiree hiyyummaa barabaraa kana keessaa bahuudhaaf biyya teenya misoomsuun dabalata hamma feetu biyya teenya misoomsine lammiilee isii tana misoomsine lammiilee san barnootaan afaaniin dandeettiin goone yoo biyyoota Arabaatti ekspoort goone malee guddachuu inuma hin dandeenye. Inuma hin dandeenye. Wanni an gochuu barbaadu namni keenya karaa bishaaniitiin hanga deemurra namni deemaa akka karaatti deemurra namni keenya biyyatti barsiifannee afaan barsiifannee ogummaa teeknikaa qabsiifnee narsii goone dooktar goone injiinar goone afaan Arabaa akka bishaanitti akka dubbatu goone Saawudiittis Katarittis embaasii keessatti looyeroo dhaabnee fi mirgaaf dantaan isaa kabajamee fi akka jiraatutti akka ashkaraatti osoo hin ta'in Filipiinoodhaan Indoneeziyaadhaan Ijiptiin walqixa dorgomee dandeettii isaatiin dorgomee akka qaxaramuu barbaannaa jechuudha. Yeroon sa'aa hamma sa'aa 48 waan kanarra dabarsuu jira. Kanarra dabarsuu hin qabnu jechuudha. Kaan irra dabarsuu qabna. Kanaaf hangasii garuu amma itti seennee jirra hamma waan kana hiddaan dhabamsiifnutti hin dhiifnu yakkamtoota kana nu ergaa warra yakkamtoota dahoo ta'us nu ergaa warra biyya alaa maqaa fooshaatiin haa taatu maqaa maaliin waan kana godhaa jiranii keessa jiranis nu ergaa tarkaanfii barbaachisaa irra fudhanna sagantaa bareedaa ture hedduu galatoomadha anillee kana boodaas immoo geebiraa tokkoon seenaa ulfaadha marii bareedaa ture rabbi nu haa milkeessu rabbi nagaa haa buusu rabbiinis akka mararaan jee rabbiin faranjiin abbuma tattaafate wajjin dhaabatti